Maal sitti balleesse? Miidhama kee miidhamee osoo siif mammadaa'u, qaamni koo tumamee osoo siif dirmammaa'u, hanqina koo kaaftee ormaaf na daldaalta, icciitii koo baaftee diina kootiif laatta. Afaaniin na fakkaattee aadaan natti duulaa, daandii deemsa kootii qoree itti tuulaa. Maal sitti balleesse? Hireedhuma kootiin bula. Hamaa kan koo malee gaarii kan koo yaaddu, dhiphina koo malee gammachuu koo hin barbaaddu. Daba natti yaaddaa hedduu waan barbaaddes yaaddu, daba keetiif hin gaddu. Sitti dhiyaachuun koo oromummaa keefanii, summii ta'uu kee yoomiin bari'anii. Naaf rifatta jedhee garaa koo sitti himee, shiraa fi daba keetiin hallayyaatti dhidhimee. Silaa akka keetiif hallayyaadhaan ba'u, Rabbi farra ga'e galanni isaaf haa ta'u. Ilaamee dhageettaa, addunyaa kanarra hanga lubbuun koo jiru, hinaaftuudhaaf jedhee garaa kan koo hin hiru. Gufuun ati naaf yaadu duubatti nan deebisu, shiraa fi ololli kee mammaree nan teessisu. Hireen koo nan darbu heera uumamaati, carraa koo jiraadhaa maaf hinaaf ta'ati.